ni gaafa illee tuubboo kee cuftee mini akka haasaa ispoortii sanatti beeku yoo baadhe malee tuubboo kee cuftee ni gaafa nama addunyaa kana irraa cuftee addunyaa alaas maal osoo ergite dhugaa isin caalan beekamu ati daa'ima la suuta guddadhu waa baay'ee si afaanii singitanii qabso singitanii ani sin caalan beeka faadis caalanan beeka si caalanan beeka nama beekuni waa'ee nama sana beeku miti nama sana beekta malee waa'ee nama sana waa'ee nama sanas nan beeka beektu waa'ee singitan kanaafiyyuu ilaali singitan anasitti darbee siree isa dhiirotatti lukol kaasuu dhiirota dha'uun munaafiqaa isa luka dhiirotatti luka kaaste sana jaallattee miti atis baga kaas kanaafuu warra afaan isaanitti akka malee haasa'an kaasiin hin jennee nanim so booldi gootanii ilaalina baay'istaniituma nutu naannoo taanaan nuti ilaallan maal sidibeeti maasii ilaallata taateetti kanaafuu maasii ilaata mana maasii taate anama jaalallee ishee ijoollummaati ani kanaafuu inni ijoollummaa akka ijoollummaa namni wal jaallatu hundumtuu akka wal jireenyatti hin beektu ani mootta fufa abjuu yoo ta'e malee dhaabbii keetti akka hin taane beektaanii waanuma kamifaanii kanamaaf as yaame yoo si danda'a qabu aasaa amma akkasii kana dhugaan akka ammatti aasaa akkasii naasuuf ta'ee na waamtadhee iyyaannan maaliif yeroon isin jedhu jireenya keessaa ba'e amma si danda'ametti siyyuu dhugaa rabbi qola akka qallitti seentaa yeroo seenaan ikkoo salphaadha ani yoo akka maalatu fixxee dhuunii akkas kana irra geegno amma fixxee boodimmoo karaa ittiin boomsa dhabdaanii ati immoo ganaa ijoollee daa'ima waan ta'eef isin tadii guddadhuuti waan meeqarra geessa nama yeroon kee ga'u nama hundumas jaallatanii akkuma faadhi jaallatamu yeroon kee gaafa ga'u Faris jaallatame oduu tani maal isaa jaallatu Faris bineensa nama jaallate akkamitti jaallatu nama kara ilkaan fuulduraan qabu maal si dibisiin maali yaadametta maal si ilaala galgala ilkaan dheeraa wayii qaba ay nu ta'eera nu mijateera rabbi yamirreen Faris isuma jaallalli akkasumatti gaafa maal isaa jaallattanii nama kanaafani isuma jaallalla isuma tammaatti irratti jaallalleeni kanaafuu dhiisa Yamir nuutana maatti dhibeeti maasi kokkoqaddu sinyaatuma hoqqatta maaliif jireenyi keessa bujaaja maaliif gaati ganama galgala boosa qabdu bagam booy jaalladheen booy filannoon kan kooti moo bakka koo buutee jiraachuu barbaadda yaa keessatti tolnaa rakkoon qaboon ana natti toleera garata isaa rabbi taatee natti toleera yooduma dhiistan sini laallatuun jedhee ati gana suutee guddatu aasaa laal amma hojjaa keetiin goo aasaan keelle beektamni dhugaa dubbachuudhaan taanaani jiramni zimbilo gana yaadalala aasama istirateejii aasaan barreemmati hubannu aasaan dura sabba hubannu yaa inaasoo ani baay'ee hojiidhaan agarsiisa ati moo muu yaafaanii jetta finyaan gadi ilaaltee jedha amma waa hafee biyyuu jira aasaa akkasii kana akkamitti dubbattee dhaggeeffadhu kanaaf ijoollummaan kee kanaan ibsamaanii akkamitti dubbatte dhaggeeffadhu si dilmaam kana booda safara singitanii singeen safara koo singeen waa'ee faadhis sin ilaalinne sinaase harka fuunee kabajamtoota hordoftoota keenyaa nageenya keessanii sinaa qaqqabuun jedhaa egaa haalli keessa jiru faataa ta'us nagaan hin dursa nagaan waa hunda dursa waan ta'eef nagaan qabeenya dhuunfaati nagaan qabeenya walooti nagaa hundu nagaa barbaanna nagaan waa hunda keenya waan ta'eef nagaa kiyyaan siniif dursa akkuma sila sinii kaase nageenyi keenya kun garuu saayira gaafa sinii jiru nama jaalatti tokko fakkatti dhamaadhee yaadeen beeku egaa uummata dhamaa'eera uummanni tattaafachaa jira ganaa danda'ametti yoo hin danda'ama ta'e akka danda'amu goona yoo hin danda'amu ta'e immoo garatti wal baasna egaa akkuma viidiyoo tibba kaleessa irraa argitanitti waan abdatte wayii qabdi mucoon ani duraanii uma jaalattee miti si doorsisaa jira si dhiphisaa jira siif hin ta'u jireenyaaf jedhee waan ittiin hin qabu akkasiin se'ee garuu mucoon akka kaleessa irraa hubadhe irraatti bakka waanuma jaalatte wayiiti like itti mammaramtee maal jettee na aarsuu fi waan ishiin hin godhin hin jiru agootu rakkoon qabu garuu ammas ta'u boris ta'u iftaan waan ishiin gartuu qabdu tokko singitan dhugumaan yoo jaalatte
Fadiisis dhugumaan yoo jaalate ani dhiisuuf hin danda'a. Garuu immoo dhiisuu hin danda'amu coofa. Garuu immoo maanni inni jaalanne Fadiisi. Fadiis bakkaadhaan taa'uma namaan qabu laayik amma qabsoo waan inni gochaa jiru argitaniitu gadi baasee yeroo iddoo garaa ofii ga'ee waarratee miira isaa irratti baatee waarratee bakka anjiraamire waan fedhii isaa erga irraa argateeti gadi baasee akka barbaade gochaa jira. So jireenyi singitan boriis akkas ta'a laata jedhee waan yaadeefi dhugumaan yoodhuma namummaa qabaatee yoomuu namaa yaade ta'e yoodhuma Fadiisin namummaa wayii miira namummaa humaanitii wayii qabaateeti dhugumaan akkasitti qabsoo rakkisaani ani naaf hin galu bakka injiraame aga gadi baatee ala buluu geessutti aga waan nyaachuu dhabdutti ilmi namaa koo kadhatee yuun bulaa gaaru mee mucaan kun ala bultee hin beektu beeloftee waan beektu. So qabsoon gaafa akkatti ittiin taphatu gaafa akkatti ittiin rakkisu uumaanu maal jedhan nama kana nama mitiiti uumaadhuma wajjin haraaramanii injiraamire uumaanu akkatti isa dhiise hin beeku malee akkatti nama silas nama badii malee nama waan gaarii yaanne nama hamtuu malee lafa kanarra hin jiraatu. Uumaanis waan inni fudhachuu didesa dhugaa rabbi maaliif nama akkatti garaa jabaatuu fi nama akkatti hammeenya yaadu argeen beeku bakka hammeenya hamaadha bakka warra Itoophiyaa fedhanii jedhanii isin gahan sun caala hamaadha dhugaa dubbachuuf namni akkana Oromiyaa keessa yoo jiraachuu baate natti tola jiraami sanummoo nama gorsuu fi nama karaatti qabsiisuuf sobee fakkeessuu iskiriinii irratti baanaanii bakka Fadiis isa duraamini nama waan gaarii yaadu nama akkuma bifa isaa Fadiisi yoo keessa nama banamee ilaallameeti yoo waan yaadan waan namni yaadu waan namni gidiraa yaadu waan hamaa wayii namni yaadu ilaallameeti yookaan immoo artificial intelligence wayiitiin ilaallameeti inni kuni akka addunyaa irratti nama hamaan ta'ee kan galmaa'udha bakka hin galmaa'u nama hamaa ta'ee nama galmaa'udha warra keenya warra sana caala. Warra sana siniin jedhamu sinii galtina fakkaata. እና አራ qabsoo ameera qabsoo ani jireenya ishees babbadaa jira jireenya hin taane jiraachaa jirti haga imimmaan harcaastee boossutti bu'aa jirti bakka injiraame jireenyi itti duudeera itti dukkanaa'eera akka jiruun harkaa baddeetti abjuun itti dukkanoofte bakka mul'atuma boru jiraachuu wayii anga habdii kutachuu geessu mucoon kun har'a yoo aartee aariidhaan of waan biraa of gootee yookaan of miite yookaan qoricha wayii dhugde yookaan of ajjeeste boru namni kun maal ta'a uma jiraata inni garuu uma jiraata yaa xiinsammuu isaa tiifuu gaariidhaan nama kana xiinsammuudhuma isaa tiifuu nagumaan jiraata inni garuu dantaan qabu kun bineensa waan ta'eef dantaan qabu garuu mucoon kun immoo akkana ta'uun qabu. Ishee anaaf dhugaa nan gaddi bakka boris jireenyi singitan akkasuma ta'a bakka. Akkanammoo nan abdadha ilaaltu sinis immoo boruu singitanii dhuftee isinitti machuun isheen oolu borummoo inni ilaaltu. Singita yoo isheen imimmaan buusee akka qabsoo kanaatti hin boo'in yookaan immoo akka qabsoo kanaatti hin argatamiin jiraa maal jedhe gaafa jettu soo ishee kana hin dagatiin jechuun barbaada. Na qabsoo waamee waanuma kamiifuu jireenyi ishees itti waan dukkanaa'eef tarii akka habdii horachuu wayii yoo naa danda'ame aga beekumsa kiyyaa agam beeku jireenyi isa bichaan ala miti jireenyi isaan ala jiraatamuu ni danda'ama. Fadiis immoo nama bineensa wajjin jiraattu waan ta'eef bineensa kanarraa hunda'uun of eegaa biraa bayii haga naa danda'ametti dhiisi bakka jireenya mataa keetii jiraachuu eegali laayivii mataa keetii eegali jalqabii jechuufani egaa waanuma kamiif qabsoonis
xiqqoo ishee nama yaadatti walii galtu miti. Nama injiraami nama waan wayii itti himtee har'a dhiisee deemu yookaan immoo waan wayii itti himtee nama hin fudhanne wayii liqimsine wayiiti. Injiraami waan qabattee wayii malee waan yaadni ishii qabate malee waan biraa yaaduu hin dandeessu bakka waan wayii galmaan ga'uu yaaddi. Garuu immoo inni kun barbaachisaadhuma ta'ee garuu yeroo tokko nama miidha. Maaliif of ajjeesa jettee yoo karoorfatte of mucaan kun daarektili of ajjeesti bakka of ajjeesuu ishiin oolu. So amma ta'etti waan amma beekumsa kiyyaa jireenyi Fadhiisiin alaa ni jiraatama. Ndawum yoo jireenya isa keessaa baate jireenya gaarii jiraatta. Jireenyi namni tokko jiraatu gammachuu horatteetu jiraatta. Kanaafuu zimmettee jireenyi isaan ala waan jiraatamu wayii sitti hin fakkaatin jechuun har'a waame. Egaa dhuftuuti walumaan tari isheen xiqqoo ishee yaada namaatti waliin galtu. Wanti godhuun qabu agana danda'ametti ittan hima. Inni biraa immoo singitanuu akka achi keessaa baastuun barbaada baay'ee. Singitanuu jireenya ishiin jiraachaa jirtu mana hidhaa kana keessaa akka baastuun barbaada malee zimmidhee kan gadi dhiisii jireenya badhaa akka ishiin jiraattu waan hin barbaanneef yoo isinitti mee hin jiraanne yoo dhumayyuu ankoo ta'uu baatte singitanii bakka jireenya gaarii wayii jireenya namni dhuunfaa jiraachaa jiru hin jiraanne jireenya laayifii gaariidhuma isaa singilis taatu dabilis taatu Fadhiis nama bineensa sanarraa gargar baatee haa jiraattu bakka jireenya akkasiin hidhaawwa. Qabsoos singitanis bakka nama akkasii waan anabuuf dhufanii waanuma kamiif dhufaa jirti. Mee yoo dhuftes tarii miira ishii nan to'adhaa fi yoo isheen akkasiin jedhe namaaf waliin galtu xiqqoos aaruu baay'istii ni aarti. Qabsoo waan nan beekuuf nan beeka qabsoos Fadhiis qorachuudhaaf Fadhiis background isaa baruu fi iddoon ani seeniin hin jiru waan ta'eef qabsoo haasofsiiseera. Iskiriiniin alatti haasofsiisee waan turee fi waanuma kamiifuu amma dhufaa jirti waan taateef argeera gubbaarra jirti. Egaa waanuma ta'u waliin ilaalla waan miirri ishee akkamitti dhiisi gaafan jedhuun akkamitti akkasnaan jedhaa jechuu waan dandeessuuf akka hanga naadaan daametti understand gochaa ishii hubachaa waan tokko ittan hima. Inni biroo immoo singitanumayyuu bakka singitanuyyuu akka ishiin achi keessaa baastee yoo ishiidhaa danda'ame akka konkootaatu gootu barbaada. Karaa akka ishiin naa mijeessitu haala akka ishiin naa mijeessitu barbaada. Kanaafuu mee waanuma kamiifuu waliin ilaallaa. Jidduudhaan immoo jaalatamtoota koo baay'een sin jaaladha. Baay'een sin kabaja. Yaa'u anis yuutuubii hojjechuun barbaada. Yuutuubii kanarratti gadi dhufuun bira gahuu geesseetti dhufaa jirti. Gamee waan ishiin jettu walumaan ilaaltu. Qabsoo. Mucaa maqaan kee Bireedaraa Badii. Dhiisi kaayee. Dhuguma dhugaa. Maammushuu moo baabbushuu moo qo'ee odeessoo waan hojjana caalti gadi bu'ume naasi gee. Dhuguma hojjana caalti qotti dhaabbume. Akkasii yoo maasaan xuruudha. Maaliif gabaabbatanii miti hojjanii akkasii hoositaa isaan bareedan. Boota wal jijjiirranneef dheerinni dhufu garuu. Baay'ee rakkoon qabu saafuu dhugaa rabbi. Maal akka mana barbaadde? Nagaadhaati. Jira isaa galatu. Maal eegga damma maal taaree malee mucaan kun amma ammayyuu quufeeraa jedhee mayyaadaa ture bulu. Maal taatee ture? Michi maal qoricha maal inni? Maali siyaasofsiisaan ture maali qabsoo? Isa mana haasofsiistee taanii yemirri keellatti hin fakkaanne maaliif qalladaa waan jirtu wayinatti fakkaataa ture. Waanuma kamiif waan irra si'aameef dhimma jajjabduu lamaaf hin si'aa. Maaliif? Jedhimmi qabsoo jirraadha maqaan. Jirraa na jalaa badaa dhugaa maamma baabaa edeen si'aa bakka maarra sin dabbara miti. Rakkoo qabu innis. Koo baabaa edeen si'aa maali?
baabaa fadhiis faatiin jechaa turtanii baabaa koo baabaa isaatiin akkasuma hin jennu anaaf inni akkasuma waliin qola maxnu madaa kan ay siitiin immoo iddoo daa'ima taateen malee ani koo maa tokko miti bar rakkoon qabuusas ay qalli malee harmaaf na barbaada ba'aa jiranillee haa ta'u inni ani si barbaadee fi cirraashi kaameraa dhaabbatte ishi durii dhaggoo kaameraa itti jira argite inni ani si barbaade inni guddaan jireenyi kee hin beektaa akkuma gadi ba'ee jirus na dhiphusee kanan dhufe waa'ee gomo jireenyi kee akkas ta'uu hin qabu isa jedhu maaliif fadhiisiin alaa jireenyi jiraatamuu qaba jireenyi jiraatamus ni danda'ama nama abdattee wayii nama abdatteetti galtee wayii dhiisanii jiraachuun hin danda'amu isa jedhuufan maaliif akkasitti ilma namaatii fi dhala namaatiif akkasitti hariyaamanii akkasitti bo'uun karaatti hanga gadi ba'anii nyaata dhabanii bakka bultii dhabanitti silaati yoodhuma dhuguma fadhiis namummaa qabaateeti silaa akkasumas hin godhu ture namummaa nama hin qabnedha bineensa jalaa baata waan ta'eef isaan ala akka jireenyi itti fufu sitti muufan yoo aga beekumsa kiyya qabu. Hai gorsa keetiif illee galatoome yaa anaaf fadhiis eessa waliin geessan maal fi hojjette beektaa anaaf fadhiis waan baay'ee waliin dabarsineerra arra rakkina kana irra osoo hin taane waan meeqa gammachiis ta'e gaddis wajjin dabarsaa turreedhaan fadhiisis taana ammoo anatu balleessanii gaayaa nama kamittiyyuu namni yoo waa balleessee ilma arta amma aariirra jiran isiin akkuma agartu kun aariidha malee fadhiis na jibbee yookiin na barbaadu dhiisee yookiin an giddii isa barbaadee iddoo inni malitti galee na aarii badii iddoo kan kooteef iddoo ani isatti balleessee fidhamni amma kana hundumaayyuu iddoo aariidha aarii keessaa gaafa beeyyuun iyyuu ifama jedhee na gaafataanii. Yoo dhugumaa si jaalateeti qabsu yoo dhugumaa naa si jaalatu ta'ee raateeti hagam fedhe yoo aaru hagam fedhe iyyuu jireenyi isa aarsu waan ati goote isa aarsu gadi si baasee alatti gadi si aree aga iddoo buluu dhabduu geessutti aga imimmaan harcaastee boossutti kana sadarkaa kanarra gaanatti hin fakkaanne maaliif yaa nama jaallatan waan barbaade yoo guutee amma kan hundaatti yaaddu beektaa inni sababa mana jaallatu fedhee mayyaadha ani meen itti miiqabsu dhugaa isuma dhugaa isaanatti fadhiis maaliin dubara tuqa yookaan immoo maal ofitti godha yookaan immoo maalumaan doorsisa maaliif jettee bakka injiraame dubartoonni hunduu fadhiis akka baakgiraawundi isa yookaan immoo akka isa beekanitti naasa'an gaarummaa isaa malee badiin hojjechaa oolu maaliif isinitti mul'atu waan inni suxuqe qaba. Hai waan suxuqee sun taane akka yaada keetti qinaatee irra jalqabaa tanatti fakkaata. Hai maali beektaa dhugaa ishee dhugaa dubbatu sana maal akkasitti fakkaate. Fadhiisii ta'e fadhiisa nama akkasii miti akka ta'e nama yaaddee miti. Nama hamaa miti dhugaa nama gaariidha nama hundumaa kana yaaduudhaani. Garuu immoo ati immoo siingita sababa siingitaniif natti fakkaataani. Fadhiis sababa isaaniiti hai bukkeen qabin isa sittani maani gaaffii koo tokko faaraan jira. Innaa fadhiisi maal bakka dubartoonni hunduu waan inni badii balleesse utuma laalanii utuma arganii gara jabummaa isaa utuma laalanii maaliif gaarummaa isaa malee naasaanii. Hai maal balleesse inni maal balleesse amma badiin isaa amma natti mul'anne nama baakgiraawundi isaa qorachuuf iddoon ani seenii hin jiru hin beekte yoo ta'e atis immoo si gaggaafadheen tokko inni waan balleesse hin qabu badii inni balleesse redee yaada baakkamsi godha gadi si baasee akka alatti sababa badii kootiidha bar isa irratti yaadime abbaa manaa ta'etu ni jiru dhiira biraa gaafa manatti fidu agama indoom isa yuun tolcheeni iddoo isa ta'eef iyyuu kan manaan aari'ani biyaas qochitti kan lubbuun keessa baasuu danda'ayyu malee kun badii ta'e osoo hin taane duraan abballeessanii namatti dhukkuma qabuun drammoo ofii kooti maalan godhe siifi akkas fakkaachuu danda'a garuu akka kootti gaafa ilaalu akkas mitiini akka kiyyatti yoodhuma bineensa jalaa baatanii jireenya gaarii jiraattanii natti tola. Haa dhugaa kana gorsa keeti. Sinkitanis yoo si danda'ame asitti deebi'uuf sin gorsa yoo si danda'ame sinkitanis jalaa baasi yaamirreenu. Bakka jireenyi isaa jiraataarti maal taate jalaa baasa qoy singitaan maaliif tuttume badeetti badeeni. Singitaan amma maaliif hamsa barbaade beektaa inni lammaffaan gaafii keenya inni lammaffaani singitaan bakka akkuma jalaa baastu barbaada. Maaliif bakka singitaan nama inni maluuf miti. Nama akkamitti malaaf? Singitanii anaaf jaalallee kiyya ijoollumaati. Singitaan moo ati ko deema maal taateetiin caana?
amma xiqqoo mazuuraa kana hundumaati kan itti deemte akkanii singitanii isa jalaa baasuudha moo absoon akka faadis jalaa baatuudha. Isa dhiisuu dandeessa garuu yoo sinitti tole yoo si danda'ame singitanii jalaa baasi. Maaliif hin baasa seetti tolee isee dhaateera seedhaan kan ta'e abbaa caalaa kan beeku guddaadha jedhan iseedhaaf ergitee ati mana maaliitati. Ilaali qabso kanaaf asiniin jedhame jireenyi inni background isa yookaan immoo jireenyi inni badii balleessaa oolu isinitti mul'atu waan inni itti si tuqe yookaan immoo waan inni ittiin sin doorsisu yoo natti hin ganii silaati waan wayii furmaata wayii fudhamuu danda'a. Oomaa tokko inni faadis jaallannee anis taanaan jaalladheen singitanis taanaan immoo jaallattee turaaniin amma xiqqoo edeen gadda gaafa singitan akkasii surkutte yemirreen no gamaa liji bakka itti rukuttee manatti qabdeen garaftuun jedhe dhugaa bade akkaataa isaa keessa ilaalteef ta'an gaafa dheengadda seen ikkoo surkuttu ammaal ta'uuf rukutta mucaan baa jedhee itti dheekkamaa ture singitan lakkaa isaa keedha kan akkasii see godheeni jaallattee miti seenii. Singitanii ishiin rukuttee fi na rukutteetti garuu singitanii yoon yaadee raadhee na rukuttedhee yoo yaadee raadhee akka ofirra rukuchisna ishinis bareechitee beekti. Maaliif nama harkaan qabee fileeksiin akkasii araamaakiin akkasii paanchiin akkasitti baadhee nama barsiisaa turedha. Nama ispoortii wajjin hojjechaa turredha. So waanuma kamiifuu ani tokko amma sammata akkanatti dhaggee haasoftu kan ammas lammatarra deebitee siyaasuftee naani gaafa illee tubboo kee cuftee mini akka haasaa ispoortii sanatti hin beeku iyyuu baadhe malee tubboo kee cuftee ni gaafa nama addunyaa kanarraa si cufteeni addunyaa alaas maal see ergite dhugaa caasaa beekamu ati daa'ima lasuu ta'ii guddadhu waa baay'ee siyaasaanii qabso singitanii ani sin caalan beeka faadis caalanan beeka si caalanan beeka nama beekuuni waa'ee nama sanaa beeku miti nama sana beekta malee waa'ee nama sanaa waa'ee nama sanaas nan beeka hin beektu waa'ee singitan kanaaf iyyuu ilaali singitan anasitti darbee sirrii isa dhiirotatti luka ol kaasuu dhiirota dha'uu ishee luka dhiirotatti luka kaaste sana jaallattee miti atis baga kaaste iddoo warra afaan isaanitti akka malee haasa'an kaasiin hin jenneen so booldi gootanii ilaalina baay'istaniituma nutu naannoo taanaan nuti ilaallan maal si dhibeti maal si ilaallata nutaateetti kanaafuu maal si ilaallata mana maatiitaati anama jaalallee ishii ijoollummaati ani kanaafuu inni ijoollummaa akka ijoollu namni wal jaallatu hundumtuu akka wal jireenyatti fufuun hin beektooti ani moo itti fufa abjuu yoo ta'e malee dhaabbii keetti akka hin taane beektaanii waanuma kamiifanii kanamaaf as yaame yoo si danda'an qabu haasaa amma akkasii kana dhugaan akka ammatti haasaa akkasii naasuuf ta'ee na waamtadhee iyyaannan maaliif yeroon isin jedhu jireenya keessaa bahe amma si danda'ametti siyyuu dhugaa rabbi qola akka qallitti seentaa yeroo seenaa ikkoo salphaadha ani akkuma anatu fixxee dhuunii akkas akkana irra geegno amma fixxee booda immoo karaa ittiin boomsa dhabdaani ati immoo ganaa ijoollee daa'ima waan ta'eef isin ta'e guddadhuuti waan meeqarra geessa nama yeroo kee ga'u nama hunduma si jaallatani akkuma faadis jaallatamu yeroon kee gaafa ga'u Faris jaallatame oduu sana maal isaa jaallatu Faris bineensa nama akkamitti jaallatu nama karaa ilkaan fuulduraan qabu maal si dhibisiin maali yaadata galgala ilkaan dheeraa wayii qaba ay nu ta'eera nu mijateera rabbi qalchifne baay'isa Faris isuma jaallalli akkasumatti gaafa maal isaa jaallattanii nama kanaafani isuma jaallatu isuma tamma itti irratti jaallalleni kanaafuu dhiisa Yamir. Nutaan ammaa si dhibeeti maasi kokkoqaddu si nyaatummaa hoqqatta. Maaliif jireenyi keessa burjaaja? Maaliif gadi ganama galgala boose qabsu? Bagan boo'e jaalladheen boo'e. Filannoon kan kooti. Moo bakka koo buutee jiraachuu barbaadda? Yaa sitti tolaan rakkoon qabu. Ana natti toleera garata isaa. Rabbitaa tolee natti toleera. Yooruma dhiistan. Sin ilaallatuun jedhee ati gana suutee guddatu haasaa laalla amma hojjaa keetiin ga'u haasaan keellee. Beektamni dhugaa dubbachuudhaan taanaanii jiramni zimbilo gana yaadala asama strategy asam barreemmat ubannu asang dura sabba uban ya ina so ani baay'ee hojiidhaan agarsiisa atimo mu ya faani jetta finnan gadi laalta jedha amma waa fe biyyuu jira asa akkasii kana akkamitti dubbattee dhaggeeffadhu kanaaf ijoollummaan kee kanaan ibsamaanii akkamitti dubbattee garuu dhaggeeffadhu si dirmam kana booda safara singitanii singeen safara ko singeen waa'ee faadis sin ilaalle sinaase sitti meeramni ayye inni akka keessanitti akka keenyattis akka keeyyattis jaallattis jibbutis akka lammatanu birange lammata mobil bala qorati